Qabsoo Oromoo keessatti walleenis ta'e gaheen weellistootaa olaanaadha. Weellistoonni haqa, bilisummaa, quuqqaa, komii fi gaaffii uummataa kaasan garuu duriirraa eegalee yeroo adda addaatti rakkoon isaan mudata. Walleewwan qabsoo keessumaa weellistoota beekamoon weellifamu garuu erga bulchiinsi mootummaa aangoo irra jiru dhufee as baay'inaan hin mul'atu jedhu kanneen itti dhiyoo hubatan. Keessumaa walleewwan qabsoo xiqqaatu kan kaasan weellistoonni immoo haalichatu rakkisaa ta'e jechuun dubbatu. Weellisaa Jaamboo Jooteedhaan waa'ee Hacaaluu akkasumas dhimmoota wallee qabsoo irratti turtii taasisneerra. Irra jireenyi kanuma jaalalaa sirbama, garuu kan dhaadheffameetoo bahu waan uummanni keessa jiru, haala agartee miira uummanni keessa jiru, waa'uma qabsoo kanaa waan ta'eef yeroo baay'ee sirba qabsooti kan keessa fuudhameetoo dhaadheffamu. Kabiraa, gaaffiin koo durirraa eegalee weellistoonni kun keessumaa kan quuqqaa uummataa, komii uummataa, akkasumas immoo qabsoo uummataa sirban irratti xiyyeeffatama. Ati akka weellisaa tokkotti akkamiin ilaalta kana? Maaliif target ta'an? Egaa laala, gartee roorroo uummata kanarra jiruu fi namni uummata kanatti roorrisuu barbaadu, namoonni waan akkanaa sirban kun uummata dammaqsaniitu uummata isaan irratti roorrisuudha jedhan san harkaa baasani. Kanaaf namoonni akkanaa target ta'an. Amma gartee nutillee amma Hacaaluudhaa fuuldura baanetoo waan kana akkaatti iyyineetoo hin dubbannu, waanuma waliin beeknu tokkollee qixxeen iyyinu si galee. Ammi ilmi namaa kun hundumtuu adeemsi mataa ofiisaa qaba. Namootni akkanatti ba'anii fuulduratti uummata jalaa dammaqsaniitu harkaa baasuudha jedhan kana, warri roorristoonni kun namoota akkanaa kana xiyyeeffatu si galee. Waanuma ifa baheetoo fuuldura baheetoo, waanuma akkanatti teenyitoo kophaatti haasofnu kana fuudheetuma waltajjii irratti baasee uummata fuulduratti baasaa. Wanni kun risk qabaa, garuu immoo dhugaadha. Dhugaa kana Hacaaluun fuudhee baha yeroo baay'ee. Ministeerri Muummee Abiy dhufanii asii kanneen mootummaa himatan, kanneen mootummaa qeeqan, kanneen mootummaa bulchiinsa Oromoo miti jedhanii kan yaada kaasan ni jiru, kan dubbatan ni jiru. Kunneen weellistoonni wallee qabsoo sirbuudhaan beekamu, uummata sin kakaasu. Hojiiwwan akkasii akka hojjettan waan dhiibbaa sinirraan gaan qabu yookiin immoo akkas akka hojjettan waan fedhan sitti fakkaata? Yaa, maaliif callisaniin kun isuma natti fakkaata kaa. Amma gartee maaliif callisan jechuun kun akkasuma natti fakkaata yoo amnaashu, garuu fedhiin akkasuma fakkaata. Amma maa callisaniin kuni sirba baasneerraa kan harkaa qabnu sin jira. Haala nu mudate tokko tokko jira si galee, waan tokko gadhiisuudhaaf wanni keessa jiru. Garuu kana gidduutti maa callistanii kan jedhu kun waanuma amma akkaateetti kana fedhii akkasiitti jiranitti fakkaata. Wallisaa tokko yeroon gaafadhe, haalammi jiru wal nu jalaa dha'ee, sirbuufis rakkannee callisuufis rakkannee naan jedhe. Kanaaf yaadi kee waa wal simuu natti fakkaata isa waliin. Akkasuma, kanuma laale, ammayyuu kanuma. Kanumatu uumame. Akkam goonu jechaan kan bosonaa cincaa jirus laal dhiiguma kooti. Silaa walluu ta'anii amma kan kotamu kan komatamuun irra jiru isaan wal ta'uu dide. Kana osoo ta'eetoo jiru nu jidduutti maal goona? Waan abbaan gadaa dadhabe, waan manguddoon dadhabe, itti gaafatamummaa kana nurratti gatu jechuun baay'ee ulfaata si galee. Yookaan immoo kana jidduutti kaatee beenzila naquun Oromoo jidduutti dhiiga dhangalaaf booddee si galee, seenaan keenya maal ta'a? Ilmaan keenya maal akkamitti nu laalu yoo waan kana goone? Kanatu nutti ulfaata si galee. Gaaffii koo xumuraati. Dhimma Itoophiyaa kanaa, dhimma weellistoonni afaan Amaaraa irra deddeebiidhaan waggaa dheeraaf sirban, karuu immoo kan afaan Oromoo keessa nagarree baay'eetu jira. Isa keessaa tokko Adwaa tokkodha. Hacaaluun ija jabaatee Oromootu harka keessaa qabamaaf dagatameedhe sirbe. Hojii isaa sana akkamitti ilaaltaati? Hiika qaba ture weellistoota kanaaf? Eeyyeen, hiika qaba malee. Ilaala, gartee gahee biyya ijaaruu irratti qabnu namni waa'ee Oromoodhaa dubbate hin jiru si galee, waa'ee biyya diiguu malee. Maaliif biyya ijaaruu irrattis kinoo gahee qabnaa jedhee dubbate Hacaaluun. Gartee sagalee biyya kana ijaaruu keessatti gahee qixxee qabnaa. Ammas walqixxummaadhaan biyya kana keessatti bulla malee seenaa wal dabu hin jiru. Namuu seenaan abaluu gaarii, seenaan abaluu badaa kan jedhu akkas godhaniitu kan inni itti dabarsan sanii, inni kun sirrii miti, hundumtuu seenaa qabnaa, seenaa gaarii qabna jedhee akkasitti ibse. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo Kamiisa galgalaa caqasaa jiru. Qaadhahuun baqattoota Itoophiyaa kaaba Yemen irraa gara Sa'uudii dabarsuu ibsa. Haa ta'u malee gidduutti ajjechaa raawwachuu ibsuun akka qoratamu gaafateera. Firaafolee Dhugaasaa gabaasa qabdi. Baqattoonni Human Rights Watchiif akka himanitti, nyaataa fi dhugaatii malee daangaarra erga rakkatanii booda qondaaltonni Saawudii daangaa isaaniitti akka seenan eeyyamaniiru fi kaan immoo bakkeewwan gaara biyyattiitti baqachuutu gabaafame. Bakkeewwan daangaa kaaba Yemen immoo hidhattoota Huutiin to'atamee jira. Akka baqattoonni jedhanitti Eebila bultii 16 bakka Algahaar jedhamutti hidhattoonni uffata magariisaa uffatan kunneen baqattoota Itoophiyaa marsuun koronaa vaayirasiin qabamtaniittu jechuun kanneen baqachuu yaalan meeshaan doorsisaa daangaa Saawudiitti geessani. Yeroo baqattoonni Itoophiyaa daangaa Saawudii seenan kanneen daangaa eegan ammoo baqattoota Itoophiyaa irratti dhukaasa banuun hedduun ajjeefamuu isaanii odeeffachuu gabaasichi ibseera. Yeroo gara Saawudii geeffaman akkasumas yeroo daangaa ce'an kanneen ajjeefaman jiraachuu kan dubbatan jiru. Haa ta'u malee hammi isaanii hin beekamu. Human Rights Watch saatalaayitiidhaan akka qoratetti gaafa Algahaariitii akka Yemenitti bahan dirqisiifaman sana manneen baqattootaa itti dahatanii turan gubachuu mirkaneesseera. Ta'us erga Saawudii seenanii booda bakkeewwan tursiifamanii fi manneen hidhaa itti hidhaman qulqullina kan hin qabne akkasumas karaa seeraan falmachuu hin dandeenyeen tursifamuu ibsa. Biyya Saawudiitti ammallee baqattoonni hedduu bakka tokkotti baay'atanii haalli mijataa bakka hin jirretti rakkoo fayyaaf saaxilamanii akka jiran dubbachuu isaanii kana dura gabaasnee turre. Dubartiin Human Rights dubbisee waan mana hidhaa sanatti argite akkanaan himti. Manni hidhaa keessi ammaamni jalaan madda sintibeetiin jalaan maddiitiin bakka namni kanuma keessa cicciisaa bakka itti fincaananii hin jiru. Hanqina qulqullinarraan kan ka'e fuulli isaanii babbadee kan mul'atanis jiru. Baqataan tokko mana hidhaatti daabboo fi bishaan waliin akka dhiyaatuuf ibsa. Human Rights Watch mootummaan Saawudii kanneen hidhe akka hiiku akkasumas ajjechaa raawwatame akka qoratu, dabalataanis qondaaltonni Hutii ajjechaa raawwatame jedhame akka qoratan gaafateera. Godina Shawaa Bahaa Aanaa Booraatti mana amala sirreessaa keessa kan turan dargaggoonni lama iddoo koronaa vaayirasiitti wal'aanamaa jiran keessaa miliqanii badan. Poolisiin akka ibsetti kanneen badan kunneen sirreeffamtoota seeraa mana hidhaa aanichaa keessatti koronaa vaayirasiin irratti argame 5 keessatti argamu. Akkuma vaayirasichi irratti argameen bakka wal'aansaaf magaalaa Buraayuutti akka tursifaman geeffamanis si'a lammataaf baduu isaanii ajajaa waajjira poolisii Aanaa Booraa Inspeektar Miiliyoon Taaffasaa BBCtti himaniiru. Gaafa duraa badanii dhufanii infoormeeshinii qaamni godinaa nuu kenne hordoffii goone namoota kana barbaannee argannee argine ammas yeroo lammaffaaf achi badanii dhufan. Magaalli takka jirti naannoo Keentarii jedhan magaala sanitti dhufan qanii dura. Qanii lammaffaa immoo odeeffannoon jiru naannoo Matolaqaa jedhan jirti magaalli xiqqaa takka achuma aanaa keenya jira. Achitti argamanii achi godhanii jedhanii odeeffannoo akkuma argine hin barbaanne ijoolleen hin deemanii amma naannoo keenya aanaa keenya irra hin jiran. Odeeffannoon jiru uummanni soo dhaga'e uummanni agarree kana booda nutti dhufan qabneetoo seeratti dhiyeessinadhanii miseensi keenyas amma hordofuuf margachaa qaba. Itti gaafatamtuu itti aantuun waajjira eegumsa fayyaa Aanaa Booraa Addee Fitsum Warqinaa dargaggoonni koronaa vaayirasiin qabaman kunneen badanii hawaasa keessa dhokachuun yaaddoo cimaa nutti uumeera jechuun BBCtti himaniiru. Kun yaaddoon kun akka salphaa jechuudha yaaddoo guddaadha. Uummanni akka hin taanetti komachaa jira. Achittuu akkamitti gadhiifamu jalqabas badanii turan beektaa? Jalqabas badanii qabdeessuma kan geessine. Isa lammaffoo kana akkamitti baduu danda'anii jedhanii yaaddoo guddaa keessa uummataa miti akkuma aanaa Booraa ibsu yaaddoo guddaa keessa jira nuti jechuudha. Sakatta'atuma jirra garuu haga ammaa wanti argame hin jiru jechuudha. Dhaggeeffattoota keenya oduuwwan gaggabaabseen isinitti himaa. Itoophiyaatti guyyaa tokkotti namoonni 1086 koronaa vaayirasiin qabamu ministeerri fayyaa beeksise. Kun isa guddaadha. Kanneen har'a du'an 16 dabalatee lakkoofsi namoota du'anii 479 ga'eera. Bulchitoota dabalatee namoonni Walaayitaatti xumura torban darbee to'atamanii turan 20 guyyaa irraa wabiin gadhiifaman. Qondaaltonni kunneen haa hiikaman jechuun wal dhabdee uumameen namoonni 16 ol ajjeefamuun ni yaadatama. Naannoo Tigraay magaalaa Maqaleetti dhaadannoo mootummaa fonqolchuuf nama kakaasu qabataniitu jedhuun namoonni shakkaman 9 guyyaa irraa yeroo sadaffaaf mana murtiitti dhiyaatan. Manni murtii guyyoota dabalataa 7 qorannoo poolisiif eeyyameera. Israa'elii fi biyyoonni Arabaa gamtoomanii UAE hariiroo isaanii nagaa qabeessa gochuuf waliigaluu pirezidaant Doonaald Tiraamp beeksisan. Ibsa waliinii Tiraamp ministeerri muummee Israa'el Beenjaamin Netanyaahuu fi ilmi mootii Abudaabii Mohammad Al-Nahiyaan kennaniin waliigalteen seena qabeessi kun kan nageenya bahaa giddu galaa ni fooyyessaa jedhaniiru. Oduu biraattan darbaa galmee Jawaar Mohammad jalatti shakkamtoonni 5 koronaa vaayirasiin waan qabamaniif manni murtii guyyaa har'aa dhaddacha qorannoo duraa yaadee ture guyyaa biraatti dabarse. Kanneen vaayirasichaan qabaman jedhaman shananuu eegdota Jawaar ta'uu abukaatoon isaanii Dooktar Tokkummaa Dhaabaa BBCtti himaniiru. Gama kaaniin miidiyaaleen hunduu dhaddachaarraa osoo hin hordofin hafaniiru. Olmaa dhaddachaarraa riippoortara keenya Finfinnee jiru Habtaamuu Xibabuu gaafadheera. Ragaa galmee qorannoo duraa abbaa alangaa dhaggeeffachuudhaaf ture galmee obbo Jawaar Mahammadii fi namoota 14 irratti jechuudha. Haa ta'u malee guyyaa irraa kana ragaan abbaa alangee hin dhaggeeffatamne. Abbaan alangee jalqaba irratti ragaalee 3 dhiyeeffachuusaa fi isaanis akka dhaggeeffatamaniif mana murtichaa beeksisee ture. Haa ta'u malee shakkamtoota 14 keessaa 5 isaanis Geetuu Tarrafaa, Bashir Hussein, Sabbooqaa Olqabaa, Kennee Duumichaa fi Daawit Abdataa COVID-19 qabamuun isaanii mirkanaa'uusaa poolisiin dhaddacha waan beeksiseefuu jechi ragaalee guyyaa har'aa osoo hin fudhatamin hafeera jechuudhaan abukaatoon isaanii Dooktar Tokkummaa Dhaabaa natti himaniiru jechuudha. Manni murtichaas yaada abukaatoo fi abbootii alangaa erga dhaggeeffate booda ajajawwan kenneeti kan jiru. Isaan keessaa inni jalqabaa keessattuu namootni COVID-19 qabamaniiru jedhaman 5 fi akkasumas kunneen hafan 9 waliigala shakkamtoonni 14 bu'aan qorannoo isaanii akka dhiyaatuuf wiixatatti jechuudha ajaja kenneetiin jira. Kana malees immoo qabiinsa isaanii wajjin wal qabates abukaatowwan isaanii kanaan durallee irra deddeebiidhaan komii dhiyeeffachaa akka turanidha kan natti himanii. Manni murtichaas poolisiin federaalaa dhaddacha irratti argamee ibsa akka laatuuf akka ibsuuf ajaja kenneeti kan jiru. Dabalataanis immoo bu'aa qorannoo COVID-19 dhiyaatu bu'uureffachuudhaan namoota bilisa ta'uun isaanii mirkanaa'e irratti ragaalee abbaa alangaa dhagahuudhaaf manni murtichaa wiixata hagayya 11 bara 2012tti beellama qabatee jira. Gama kaaniin abukaatonni komii dhageessisuu isaanii dhageenye. Komiin kun kan maaliiti? Abbaan alangaa dhimmicha hordofaa jiranis komiiwwan abukaatowwan shakkamtootaa dhiyeessan keessaa inni tokko keessattuu beellama wajjin wal qabatee jechuudha. Guyyaa har'aa kana akkuma beektu ammayyuu ganama itti himamee waaree booda yookaan immoo sa'a torbaa fi walakkaa irratti akka dhiyaatanidha kan itti himame abukaatowwan jechuudha. Kanaafuu nuti maamiltoota biraas qabna, kana malees immoo qophaa'uu qabna. Kanaaf haalli beellamni itti qabamu osoo sirratee jechuudhaan mana murtichaa gaafachuu isaaniiti kan dhageenye. Gama kaan miidiyaaleen hunduu dhaddacha irratti akka hin hirmaanne ta'eera. Wanni kun akkamiin ta'e? Naannoo dhaddacha erga geenye booda egaa gara dhaddachaa seenuu akka dandeenyee fi kutaa biraatti jechuudha suur-sagaleedhaan hordofuu akka dandeenyu nutti himamee poolisootaan sakatta'amnee gara kutaa jedhamneetti seennee haa ta'u malee osumaan nutti dhagahamu hin turre. Kanaafuu ni sirrata jechuudhaan daqiiqaawwan muraasaaf achi teenyee eegnullee wanti sirrate hin jiru. Kanaafuu dhaddachi erga eegalee ture jechuudha. Sana booda baanee gara dhaddachaa seenuudhaaf yeroo jennuttis poolisoonni eegumsarra turan gara dhaddachaa kan seenne nu dhorkani. Kanaaf egaa erga dhaddachi xumuramee booda abukaatoo fi abbaa alangaa haasofsiisuudhaan odeeffannoo kana qindeeffachuu kan dandeenye. Ulfaadhu Abtaamu, gama kaaniin gaazexeessaan lammii Keeniyaa mana Jawaarii qabame Yaasin Jumaa koronaa vaayirasiin waan qabameef guyyaa har'aa mana murtiitti dhiyaachuu dhabuusaa abukaatoon isaa obbo Kadir Buulloo BBCtti himaniiru. Yaasiin kana dura wabiin akka gadhiifamu manni murtii murteessus hanga yoonaa hidhaa hin baane.